Qoy hara deemu jirta moo? Moo surprise mana fiddee dhuftee hotel? Laa surprise man yaadee sii fidee. Mee ati amma fakkeenyaaf isa kana mee akkamiin ilaalta kaa ati as akkaataa itti ilaaltu ani illee nan beeka. Uummanni immoo akka baruuf gartee maaltti ilaalta fakkeenyaaf isa? Ibsishaan. Eewwa. Hayyee nuun akka gamaa nuudhaaf geessa. Obsi akkan jeeti. Maal godha beektaa? Har'aan tana surprise addaatiin nama godha waan ta'eef na jala ol hin seeniniiti ati asuma turiiti seeneetiin isa sirreessee deebi'ee si hima sitti himee si waama ni dhufta surprise addaati goona mucaa kana tokko. Akkasitti ala dhaabbadhu jechuudha ofirraa deebi'ee itti. Laa asuma jedhu kan surprise goona jira surprise. Si galee takkana xiqqoo turiiti naa si hamaa hayyee. Woi. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Jirtani. Jirta? Eessa badeera? Asumaan beeku akkam. Nagaani. Fayyaadha. Harama kana baddee odeenya? Maal eessa badeettee dhiboo asuman jira. Asuman jiran jettu yaa gurbaa. Taa. Aboon dhabamte gurbaa isaa bara. Maal eessa badeettee dhiboo jireenyumaa gaaddee hin fageesse malee. Jireenyumaa adda fageesse malee isa dhabamne. Sik sik sik. Yaa wantuma akkan. Fagaatiin awwaalni sisi qaawwa yaada waliin baane kiyya kana. Takkana Darbee takkana biraa kutti. Nama qabdan garuu. Akka nama mataa daantaa ittiin siyaasa. Isinatti asuman jiraa yoo. Eessa badeettee jireenyumaan akka addaan nama fageesse. Takkanaati malee waan Akbaarii maal biraatiin. fakkaatu har'a? Akbarri bareedaadhaati. Akka hin jedhime har'aan tana bari. Surprise addaatiin sii qaban jettu. Naafni. Eh? Rabbi ta'ee wal baay'ee. Wayi nan beekta jedhan duraanuu. Siin beekatu hojii dalagaatee deemtu. Eh waan bareedduu malee wanni hin jiru beekta. Har'a surprise addaatiin sii qaba. Fuula godhate achi deebiiti. Taa'i. Hundee bultii qofa. Akkamitti? Dukkana fiddee surprise qabna goota malee. Akkasii surprise fashalaa jechuudha min ta'u. Yooni namni kun Waan nama isa moo gammachiisaa waan fi- Laa. kannaa wayiiti moo? Laa kannaa adda yookiin agarsiisa adda. Shurrubbee. Katakkaana. Waan isa gammachiisaati. Wayi waan ajaa'iba. Waan si gammachiisaa Eega. godatti miti bakka biraatti godhan. Garagali ishiin gaa? Garagali haa? Gargalees man dhaabbata. Eh, akkanuma dhaabbatta. As garagali hogganaan as garagali ijji malee. Haala. Achi garagali. Isin ammoo isin isin hin himinaa. Hin himinaa Itti jecha. dubbannu nuti Hanga inni waan itti isa beeku. gammachiisaa. Waan hedduu nama miidhu taate immoo Laa isin hin miidhu isin miidhu achi garagali. Isa hin miidhamin. Achi garagali. akkanuma immoo. Eh, achi maxxane godhatti. As hin ilaalin. Ija addaan tokko addis addis. Isin kottaa isin kottaa as jedha. Maali silaa wanni sun? Itti dhiisa isin hin himinaa. Akka Laa. dhaabnaa. Laa laa. Akkana dhaabnaa. Isa garagalaan Eh, isa garagalaa jira. Hayyee. Akkas jedha. Hayyee gaa. Yaa Rabbi fayyadii godhu itillee garagalluuta. Surprise walumaaniiti. Ati gaa gisee waan gammachuu gisee waan gammachuu hirkatte nu hundeessin. Isin dhaggeeffadha. Amma inni akka hojjetaa miti. Oduun anaa jeen gargar ilaali jeen. Atis ol kuttaa ati ol kuttaa inni fotumaa itti jiru. Ati immoo deebi deebi. Wali siqaa isin. Har'a surprise addaati gaa. Yaa bu'aara. Eh? Akkana bitaa filan. Akka ajaa'ibaatti. Gammachuu kan isa mucaa nama. Achuu gargaltee sirriitti. Tuqaan danda'u waan na aarsaa qofa taate immoo surprise Akka jeeboo. Dara keessa. Wanni sun maal jettee tilmaamta yaadaan yaadaan. Akka yaanii tilmaamatti hoggan tilmaamu. Ee akka yaadaa. Akka tilmaamatti hoggan tilmaamu. Jechuun lafaawu. Waan si gammachiisa maal alaa Wanni qaba. kun maali? Waan telefoona keessa naa dhufe moo waan harkaan naa dhufe moo? Laa yeroo yaada tilmaamtu waa fakkeenyaaf surprise kee har'aa kun maali jettee yaadda. Tilmaama. Wallahi tilmaama keessatti hoggaan akka laalu waanuma jechuudha. As garagaltee Ati dhaabaa. waan nyaatanuu ni jette arga. Waan nyaatanii miti. Garaa gara malee dhaabaa. Waan nyaatanii miti. Gara gara bal'ata. Waan nyaatanii miti. Maal jettee yaadda? Waanuma jechuudha yuutuuba kiyyaaf naaf ta'a agartee kannaa yuutuubaati malee tun kannaa kiyyaa miti fakkaata. Ah waan akkasiiti. Hayyee Kannaa fakkaata. hayyee qophaa'i gaa qophaa'i. Qophaa'i kana si jalaa fuudhaa ijjadhu. Qophaa'i. Akkan jeeti hayyee hayyee taakka lama As garagalin. sadii as garagali as garagali as garagali. Ija bara. Lala harka irraa fuudhi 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 as garagali. Hayyee akkan jeeti amma laal taakka lama sadii dhumate as garagali. Ija bara dutu. Jarmaree musii bineeru. Awwa kana dalagaan ta'e jiruuf ibsa. Jirtaa? Yeroo. Eessaa baatee yeroo ta'e? Asuma. Surprise surprise jiru. Hin taane. Akka ajaa'ibaatti hin deemu surprise. Wayi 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 wayi. Mirqaana qabnu ibsa. Akkam nageetta? Waan surprise akka ajaa'ibaati. Wayi rifattee liqeetti. Ajaa'iba. Waan karaa qabannee isin dura. Akka malee na goote. Surprise jechuun akkasuma gaa. Wayi hara deemu jirta immoo. Moo surprise manaaf iddoo dhuftee hotel. Laa surprise man itti yaadee sii fide. Mee ati amma fakkeenyaaf isa kana mee akkamiin ilaalta kaa ati as akkaataa itti ilaaltu ani illee nan beeka. Uummanni immoo akka baruuf gartee maaltti ilaalta fakkeenyaaf isa. Ibsishaan. Eewwa. Ani ibsishaa hedduu takkaan jaaladha. Na biratti jechuudha. Amma akka namoota tokkootti hedduu takka na biratti kabajaa qaba. Hedduu takkaan kabaja jechuudha. Amma isa akka nama tokkootti. Kalaas ani ammoo hoggaanii fi warri onlaayinaa kun tokko tokko haa viidiyoo ibsaa waraab jalatti hoggaa jechuun dhufanii waa jechaan. Wallaahi silaa Arrabsanii na arrabsanii. ban jechuun silaa kanaa mijaa'u taate cabsee kan inni telefoona naa isaan achi ba'u. Jalatti Maashaallah. jara isa arrabsee. Ee namni isaa arrabsu kanaa wallaahi hedduu Quuqama takka qabdi jechuudha. hedduu takkaan jechuudha. Viidiyoo telefoona waraabullee biraa hin danda'u namni isa tokko. Maashaallah. Hayyee eega gaa tuttuqaa isaa hin dandeenye uummataaf illee dhaamiif mee dhaamsi qaba. Dhaamiif mee. Hawaasaaf dhaamsiin hin qabu. Ibsishaan nama tuqamuu hin taane nama kabajamaadha. Nama nama hin tuffanne nama nama namummaa isaatiin kabajudha ibsaan. Akka nama tokkootti akkasitti ilaala. Warri garuu immoo ibsaa jala deddeemanii jechuudha komantiidhaa fi viidiyoo sirra waraabanii waa ja'an namummaa sunuu waan jechuudha na biratti tuffatamaadha. Nama namaa gadi. Adeemsi ibsishaadhaa na biratti jechuudha. Wallaahi guutumaan guututti waan sirrii. Ibsishaan jechuudha na biratti dogongora hin qabu. Kanaafuu ibsiisha warreen tuwitan of eeggadhaa jinga. Warreen jechuudha viidiyoo ibsishaa yeroo waraabdanii waa jettanii ibsishaan nama viidiyoo jala waraabanii miti viidiyoo khayrii isaaf qabdu isaaf waraabaa tasanirraa haftee viidiyoon taan tasaatii miti jinniidhaaf yoo waraabamte qofa. Namni isa tuttuutaa rasaasa keenya isinitti obbolanneeti. Adawwii isaatti. Akkanaati. Adawwii isaa Rabbiin.